Jettan garbaadde atin qabdaaf hin qabduu, nutiyyuu si beenna. Normal namaati dubartii keessa akka Arsii osoo hin taane akka Oromottu bakka guddaa qabdaati nuufi. Keessaan ammoo obboleetti tiyyallee rakkoo si dhufu hundaafuu si bira jirallee, garuu ammoo dubartii waan taateef jedheetumaan gorsa malee odoo amma dhiira taate wallaahi walitti hin dhiifnu. Odoo dhiira taate jechuudha. Odoo dhiirri si arrabsee walitti hin dhiifnu, garuu dubartii waan taateef. Ati ammoo dhiisi ka ati itti mul'ifatin, ka ati ispoortii nama dalagaaru nama isiin maluu miti, dhiisi ka ati bira darbi. Isiinuu beekattee selaa dheessaatti, wallaahi baga dheessite wallaahi. No, namni si dheessuun bar lafarra si dheessuun rakkoo hin qabu bar. Lafarra si dheessuun faayidaa hin qabu bar. Lafarra si dheessuun miningila sedha. Namni gisee si dheessu miidiyaa irratti gaafa ol bahee kana jedhu, wanni jedhu kun sirriidha. Wanni an dubbataa jiru kun sirriidha. Masawaanna tana kan falchisu nan kan falchisu. An amma taa'ee ni haasa yoo ta'e jedhe, namni 3000 4,000 na laala. Taa'eetiin akka niitoo ifaa kana jala taa'ee WiFiin sa'a 24 dalagaa yoo haasa'e, waan barbaade haasa'u, waan barbaade dubbachuu danda'a. Eenyu na daangessuu kan dandeenye jechuudha. Garuu ammoo gaafa ol bayanii waan takka namaan jedhani, wanni kun gaariidha, sirriidha yoo jedhame hoo, ani keessattuyyuu maqa badiin namarra kaayan. An baay'een obsee jira, baay'ee No, baay'ee no, an jechuun dubartiin jettu baay'ee akka amma nama waggaa dheeraa, akka nama waggaa dheeraa, waggaa 60 7 keessa jiraateeti. Nama obsee jira, lamallee nama obsee jira, step sadaffaarra maqa balleessaan dubartiin narra keette step sadaffaarra gahee jira, sadaffaarra jirra jechuudha. Yani takka obsee jira, lammaffaa obsee jira, ta sadaffaati, step sadaffaati. Tana ammoo jechuudha. Yoo ka du'us taate lubbuu tiyya maswaannata irratti kanfala, yoo ka jiraadhus taate akka jiraadhutti uf kabachiiseen jiraadha. Tana yoo hin goone immoo nama laal, nama kafare, wallaahi nama kafareen garaagarummaa takka hin qaban. Haadha Faaxeedhis, haadha Faaxee, dhugaa rabbii si dubbachuuf waan ofii sirraa dhooginaadhi, sirraa amma ila laali, waa ila waa takka si himaa, ila haadha Faaxee. No, dubbachuu hin feene bar. Dhugaa takka No, ila dhugaa takka tan dhugaa takka tantee, dhugaa takka tantee si himaa jechuun walitti illee dhufeenya guddaa illee qabnu, ana waa'ee biyya kanaa namatu beeka. No, naman tuqu na beektaa bar, naman tuqu bara. Erga biyya kana dhufee, erga biyya kana Nama dhuftee tokko jalaa silkii hin kaafne beektaa, hanga waan qabe kana galmaan gahutti nama tokko jalaa silkii hin kaafne, silkii tokko illee kaasee dubbachuu hin fedhu. Naman tuqu, akka naman tuqne illee na beekta. Ana nama tuqa bar, karaa gubbattuu ol jedhee ija keessa nama laalu bara, eenyu tasiin dhabatara, eenyu akka Indoon miidiyaa irratti haasayaayyuu miidiyaa irratti irra ol fudhadhee haasaya malee, gizee lafarra deemu nama tokko jala eenyutu garana jira, eenyutu garana jiru, karaa kiyya bahu, karaa kiyya galuu kana ganaan jedhe nagaha. Lafarrattuu gizee nama argeeyyuu nagaha waan hin jedhu. Maaliif jennan, baqa namatti bu'uun fedhu, nagama rabbiitiin nama bu'uun fedhu. Kabiraaf nageen nama ka rabbiitiin akkam jirtan, namni wal beeku waliin ni jedhaa miti, namni afaan tokko dubbatu. Ani indoom nagahuma rabbii kanaanuu osoo namni nan dubbisin nama hin dubbisu. Mee haati Faaxee osoo namni isin dubbisin nama dubbifti kanaan jedhu. Ni kofalaa, ni taphadha, nama kamiin waliinuu peaceiidha jechuudha. Bakka gaheetti, bakka dhaqeetti. Haadha Faaxeetituyyuu akkas jedha. Haadha Faaxeetituyyuu nama hamata. Haadha Faaxeetituyyuu waan namni hin qabne namarra kaaya. Haadha Faaxeetu waan namni hin qabne hin dubbata. Jedhanii namni tokko nan himatu. Mana namaa dhaqu, waggaa 3 biyya kana keessa jira. Ollaan kiyya kun asiin Oromotu ladda kan koo galan nan beekan. Sila manaa jirtaa naan jedhan, manumaa iyyuu jirtaa. Ni galtaa sila mana keessa naan jedhanii na gaafatanii jechuudha. Nama kabajeetiin jiraadha, ofillee kabajee jiraadha. Bakka kabajaan daangaa tartee dubartiin maqaa kan koo balleessuudhaan, inde maqaa kan koo balleessuu step sadaffaarra jira, dubartiin maqaa kiyya balleessite miidiyaa irra baatee yeroo hunda jechuudha. Ani yoo kan lubbuun tiyya baatus lubbuu tiyyatu bayaa, yoo kan lubbuun tiyya jiraatus lubbuu tiyya jiraata. Indoom kana yoo dhiiseyyuu wallaahi rabbuun nan dhiisin. Kana yoo dhiise rabbuun nan dhiisin. Karaa kamiiyyuu ilaal, karaa kamiiyyuu ilaal. Kanaanis jechuudha. Abadan inuman dhiisu ani. Ila waan ofii yookaan si fakkaachuuf illee Hin dhaadadhu laal, tarabbiitii miti, ani hin dhaadadhu, dhaadachuun fedhu laal. Godheetiin garsiisuun fedha, dhaadachuun barbaadu. Godhee tagbaariidhaan garsiisuu fedha. Bas. Nan haasofsiisi, na haasa'uu hin barbaadu ani. Ila waan ofii takkatti maa carrama takkatti naa kennita. Carraan takkatti ani wanti takkatti ani si himuu barbaadu. Gaafa ati biyya kana dhufte jechuudha. Godheetiin arguu fedha. Bakka. Gaafa ati biyya kana dhufte irraa namni hundinuu kaameeraadha. Kaameeraa waa adda baafata, waa hunda beenna. Biyya kana waa hunda beenna. Yoo dhugaa rabbitti dubbanne jechuudha. Ati na heltuuf yookaan ati na fakkaattuuf sitti maal jechuuf si jajamuudhaaf miti. Ati nama uf danda'ee. Mana kan kee keessa nama tokkorraa eenyu eenyutti du irkanne kophaa kan keetitti nama tokko oli osoo maqaa kan kee mana nama tokko osoo hin dhaqne, odoo ijaazaa namaa maalii hin xiqisiyyee, maqaa balleessaa biyya kanaa tokko keessa odoo hin galin, akka nama biyya biraa jiraataa jirutti nama biyya kana jiraataa jiru dhaatee jechuudha. Dhugaa kan keeti kun odoo ati illee hin dubbatin jechuudha. Haadhi faaxee kana taatee kana taate, wanti ati daladdu kamiyyuu taanaan wanta qoosaaf ta'e akka ta'u eenyuyyuu addunyaa irratti hin beeka. Namni yoo nama arrabsuu barbaade garuu ati michuudha, ati bareeddu namaan jedhu, waan ati si aarsu siin jedha malee jechuudha. Ati gaarii ta'uu biyya kana keessatti nama hundarraa, dhiirarraa of eeddee, waa maqaa kan kee si balleessurraa of eeddee, nutsummatii kan keetiin akka barbaaddetti firii taatee jiraataa jiraachuu eenyuyyee eenyullee si beeka jechuudha. Namni biyya kana keessa jiru si beeka. Yeroo baay'ee karaa si arge ofii kiyyaa si dubbise malee nan dubbisne. Nama tokko dubbisuuf yaada hin qabdu, nama tokko hin dubbisne. Karaa kan kee deemta, karaa yoo barbaachise tokkokiidhaan deemta jechuudha. Kana nama eenyuyyuu hin beeku. Amma wanni an siin jechuu barbaade, nama tokko kan wal lolteetiin illee maqaa sii qabutu jira. Nama tokko kan wal dhabdee illee maqaa sii qabutu jira. Wanti kun siin hin madaalu, si waliin hin deemu, osoo dhiistee irra barbaachisaadha. Waan si waliin hin deemne, waan si walitti hin madaalle bar dhiirrummaan tokkoyyuu nama isaan hin madaalle, nama isaa gadi ta'e tokko yoo namni sun waa jedhee tuffatee bira lufa jechuudha. Osoo waan kana qallalchitee tuffattee dhiistee bira luftee an akkasitti gaarii natti fakkaata. Osoo waan si miidhu wayii amma namni kun foolumaa fi wanta wayii dhageettii wayii argachuudhaaf sirraan jammare malee waan biraa ati miitee isa gootee yookaan ati waan wayii gooteetii miti. Nama mana kan keetiyyuu bahee mana namaa dhaqee nama tuquullee miti. Manuma kan kee jiraatte. Ati keessummaa taatee yeroo muraasaan booda mana baatee jiraatte biyya kanatti jechuudhaan. Ansee beekuu dhabulleen dhaga'eera. Nama tokkotti du irkan osoo harka namatti hin kennine nama jiraateedha. Uf danda'ee jechuudha. Nama jechuun illee akkas. Garuu amma ammoo waan kanarraa osoo of qusattee bareeda. Maaliif jennaan, siin hin madaalu, si waliin hin deemu wanti kun. Wallahi anamma atamma akkasii madaaluu dandeetta. Garuu akka keenyatti garuu wanti kan keetii fi wanti Fatiyaa waliin hin deemu. Ka isii ka biraati, ka biraati isiin. Kan kee ammootu sadarkaa sanitti ammoo gad deebi'uun kan kee ani natti hin tolu jechuudha. Odoo dhiistee irra baree barbaachisaadha. Takkaffaa obbolummaallee walitti qabna. Firummaallee walitti qabna. Ollooma biyya ambaa tana osoo hin taane ollooma biyya keenyaallee walitti qabna. Qe'een teennallee tokko, aarri keenya tokko, osoo walii dhageenyellee irra bareedaadha. Aanaa walumatti aansan jedhanii hanga barbaannellee walirraa fagaannu gaafa rakkoo wayii inuma numatu tokko. Osoo waan kana dhiistee bareedaa miti. Nama akkasii waa yaadullee miti, nama akkasii fageessee yaadullee miti, osoo dhiistee bareeda. Guyyaa kaan hin beektaa, gaafa Fatiyaan Abdussee waa jetteeni Abdusseen arrabsaa ture siin beekta, waa hundayyuu hin beektaati. Osoo dhiistee irraa dhaabbattee bakka barbaachisaa natti fakkaata. Maqamasiyyuu ol fuutee amma ol kaasuun isii kabajaa guddaa kennitee ittaaf natti fakkaata. Odoo Maal dhiistee. Maqaan dhoofne bar, maqaan dhoofne bar, maqaa moo an maqaan dhoofne bar. Osoo maqaa dha'ee bar ofii kiyyaan deemee dhaqee dhiifama gaafadhaa bar. Akka ganama deemee mana isii dhaqee sanitti deemee dhaqee badiin kooti, maqaa kan kee kaasuu kootitti jedhee, maqaa kaasuu qofaaf, maqaa bichaa kaasuu qofaaf dhiifama hin gaafadhaa. Maqaa osoo kaasee rakkoo hin qabu bar, osoo maqaa kaasee ebeluu jedhee maqaa kaasee rakkoo hin qabu bar. Maqaa namaan kaasanii jechuudha. Ofii lafaa dhufaniitiin tan Jazbaa jirre bara nama bara. kaa'aniiti. Tan Waan jirre hin tan taane hin barreessinaa jalatti. waan Bara jirre obboleettii nama tiyyaa kaa'u yoo san bakka kan koo waan dhaabatanii ni barbaadde ilaalu. obboleettii tiyyaa bara. Rakkoo takka hin qabu, waan aadiidha, salphaadha. Kanaafuu bannaat natti naasa'ina bas, dhiisaa waan kana. Kalaas Gidduu namni tokko akka seenu hin barbaadu bas. Namni tokko akka seenu hin barbaadu anu gidduu keenya bas. No, anatu siin jedhe, obboleessi kan kee haadha faatee wallaahi. Wallaahi dhugama rabbii siin jedhe. Rabbuma kan keetii jedhi, waan kana dhiisi. Wallaahi maaliif jennaan, waan ofii bakka dhiisi, wanti kun siin hin madaalu, dhiisi, anas siin jedhe. Wallaahi dhiisi. Osoo wanti kun wala wanti kun wanta dhiira osoo ta'e, wallaahi osoo dhiira ta'e, namni nama hin beeku. Maalitti akka walii oolan, maalitti akka walii jiraatan namni hin beeku. Garuu osoo dhiira ta'e homaa miti. Dubartii maayyuu, dubartii tokko tokko jabduu wayii osoo gooman, dubartii amma isiin tun hin beektaa, waa hunda iyyoo hin beektaa, waa hunda dubbachuun barbaadu dhoo dhiistee barbaada isiin hin deemtu. Ammoo namoonni na jala waa hin taane barreessaa jirtan hin beektan, waan ani haati faate maal walii oollaa, maalitti walii bullaa hin beektan. Wallaahi waan hin beeknetti hin barreessinaa. Gagam jedhaatuma barreeffama hin barreessinaa, dhaqanii daddabii mara hin barreessinaa. Kanaaf waan ofii dhiisi, anasi namni baay'een illee siin jedheera, sagalee kiyya qofaa miti, dhiisi ati. Wama hundattuu yooma nuu dhiiste irra bareedu barbaachisaa nuu dhagaye. Nama qabu qabanii dadhabanii osoo nama qabaattee isii sanittuu himanii jedhanii isiin sunuu kana si dubbattee oli hin kaatu. Nama qabu waa jedhanii nama qabu qabanii dadhaban jedhanii. Ani baay'ee sitti ergaa ture asirraa jechuun waan biraa si ergaa osoo hin turre si bilbiluu irra asumarraa si ergadhee si hima jedheetuma asirraa si ergadhee waan kana dhiisituma irraa deebi bakka humaayyuu miti. Numaa dhagaye, numaa warraa obboleeyyan kan keetiitii dhagaye jechuudha. Numaa obboleeyyan kan keetii dhagaye. Haga addaati biyya kana dhufte nuti obboleeyyan nu bira geettee nu si bira dhufnee hin beenu. Maaliif jennaan bakka ati natsummaan gaarummaa kan keetiin maqaa tokko malee jiraataa jiraachuun kun ragaa tokko waan ta'eef eenyuyyuu akka qulqulluu ati taate si beeka. Wallaahi si beeka, namni kijiba osoo hin taane si beeka. Dhiisi waan kana, bakka waan ofii dhiisi, wallaahi nu dhagaye dhiisi. Nama baay'eetu siin jaa jirallee. Indoom si bira dhufnaayyuu jedhanii turan namni baay'een jechuudha, waan kana akka ati dhiistuuf illee jechuudha. Waan siin madaaluu miti waan ta'eef. Maal haasaa jirtu dhaga'utti hin jiru bar. Naan haasa'u jirtanu. Waan ofii dhiisi, naariin waan akkanaa kanatti naariin dhiisi. Waan ila wanti Fatiyaan jette guutuun waan si jiraa osoo ta'e si jiraa miti, waan si fakkaatu iyyuu miti. Isin maanuu si hin fakkaattu, isin maanuu si wajjiin namaa waliin si wajjiin kaasanii haasanii miti isin jedhe, dhiisi waan kana. Obbolummaa wali qabnaa, warrummaa wali qabnaa, waan ofii nuu dhiisi. Wallaahi. Maraan maal taate naggu obbolummaanii fi namummaa fi firummaadhaa fi maaliin kabajaa kiyyarraan dhufte gadalii galti. Abbaan kiyya osoo bakka kana dhaabatee kana dhalche obbolummaaf maaliin anarra narraa kabajaa kan koorraan dhufte gadalii galti jechuudha. Bas kanaafuu walla dubbachuu illee hin barbaanne beektaa Ayyee haasa'uu hin bakka barbaanne. Keessaan si dubbisna inshallah rabbi bakka ashii asirratti illee si dubbisna bakka. Galatooma jechuun namni tokko waa'ee kanarraa akkana dubbatu hin barbaadu. Namni tokko waa'ee kanarraa namni tokko akkana dubbatu hin barbaadu. Bas guyyaan isin natti haasoftan nan dhufa, isinii qalee isinii naqeetiin isinii fixadheetiin guyyaan natti haasoftan ni dhufa, rakkoo hin qabu. Guyyaan an akka natti haasoftan barbaadu ni dhufa. Amma garuu namni tokko akka natti dubbatu hin barbaadu. Osoo natti dubbatee iyyuu gurri koo waan takka na dhagahutti hin jiru. Ijji kiyyas gurri kiyyas waan tokko na arguuf na dhagahutti hin jiru. Mee sanuu buna aannanii warri keenya kun buna jaalataa, buna aannanii, mee buna aannanii abbaa isaa dhaabadha. Qoosa isin argu. Maani bar jechuun namoota gugurdatu si bira jira, amma namoonni aadaa, namoonni akka abdii fa'aa, namoonni baay'een jiranii. Ani akkamitti hagangaa haga ammaa dubbii kana xumuruu dhabanii illee naan galle. Maaliif jennaan ijoollee yaadaa yaada qaban hedduutu jira. Waan kanas dhiisuun illee gaarii miti. Haga ati qaamaan dirasii Yoo barbaade barsanii miti bar ati bar nama kana ni beekta, bar nama kana ati ni beekta, bar nama kana jechuun nama nyak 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 jedhaa jiraatu. Nyakii san irra moor nyakii san irra taree namni akka kiyyatti Kaayiroo keessatti arrabame takkaa hin jiru, takkumaayyuu hundee bara an kan qabuun osoo naan jedhameeti bar homa takka natti hin dhagahamu, bar homa takka natti hin dhagahamu, bar homa takka gidee homa takka natti hin dhagahamu, bar normalidha. Bar dabbaa guddifattee, hidhii guddifattee, borcii qannafattee, maalii godhattee, garaa qanna, waan barbaade yoo naan jedhan eehee normal no rakkoon qabu. Bar namni maali hidhii ofiituuf jijjiiraa jira, nyaara ofiituuf jijjiiraa jira, aadiidha, rakkoon qabu. Bar akka osoo tolcheetiin jedhe ilaali hin jira, waan barbaade osoo ka uf tolchuuti uf tolcha, rakkoon qabu. Baran waan barbaade yoo godhe eehee normal no, gin jechi isiin durriyyeen tara taraadhaan mana isii seentee buuti, kun seenaa kun bu'a darajaarra walit dhufaniitiin gaafa ati eessa dhaqaa jirta jedhanii wal gaafatantu jira jette sun, wallaahi jecha san bichaa yoo dhiise, wallaahi rabbiin kaatimaa koo haa balleessu, rabbiin kaatimaa koo haa balleessu, lubbuma tiyya tana rabbi kaatimaa na haa balleessu, abadan, never. Jechuun bar ila bar waan kana bar waan ati hin qabne bar. No. Bakka kan koo bu'ii ilaali naggu. Bakka kiyya bu'iitii ilaali. Bakka kiyya bu'ii yaadi. Osoo anaan jedhanii hoo. Osoo niitii tiyyaan jedhanii hoo. Osoo obboleetti tiyyaan jedhanii hoo. Sii bakka kiyya buutanii gaafa of yaaddanii uf argattanii bar uf laaltanii. Sigalee bakka kan koo gaafa buutanii taa'a yaada, bakka kiyya bu'aati. Ati Rabbiif jecha hin dhiiftuu meetti akkuma saree abbaa barbaaddee wikkisaa oolte akka barbaaddee No, akka saree bar bira haga qabaa bar. Haga sirraa qaba dhooggina. Ila laal sirraa dhoog ila laal. Mucattii tana kana booddee sirraa dhooggina abbaa barbaaddee olii illee taatu sirraa dhooggina. Jedhaa bara Allahu Akbar. An bar an dhiisee bar maal taate Rabbi jedhite an dhiisee bar. An giddi na haasofsiisu jirta naggu baalla na haasofsiisin. Na haasofsiisin. Hundi.